Yesuran Gudina Biyake set Shorobahu Kabu Tabachuf Kop Aida Jaran Hojiga Gesanulana Faanaa Biroodkaastiingi Koorporeet Obboad Masudamton. Hankinio Jirat Akabo Chimini Akababalet Walumagalet Jijiramni Amajal Kabameku Kara Bokabe Satan Akatifufi Ge Media Malta Hukabakanjo Kamole Garagarara Adim Sakhen Yakenak or a Chisne Hegere Hojich Allah Hojechudaf It took a powder of Voltaji Kaye Fetekopae. Commissioning Commissioner Rao Jumo Federalafi Walitik Aban Bordi Faanaa Biroodkaastiingi Koorporeet Obonugusut Clown Faanaan Kanech Allah Garom Mata Chigadibwe Dimoto Mata Gadifagenyan Hakakabe Summan Hojechuk Aba Jaraniru. Onatin Dafro Baman Nagar. Ugajru, sodato komale du bachudan, korate, gadiba sudan, soba satiru dabalate, yero, hunda mok, amole mida manifi, iba manichin at abate, sonowan, walinichim sudan, kambadajran debi sudanis, akamakasati, Ethiopia majarudan, fakenya toke seti, gay good data bachukab. Faanaa wagi, nina yemichaut, halafinat, alabat. Director Abba Taita Biroodkaastiingi Ethiopia Dr. Geta Chodinko Marikana Rattar Gamuran Hasa Taishanin Faanaa Biroodkaastiingi Koorporeet Boa Margam Sisekana Garafunduraf Ittifuf Sisuk Aba Jechuran Dupataniru Amarachin Sato Filannu teken nudani medialen yomu dabala made maniti durgo minchimu durgo mate bonsa kuni hojigari hojechusa kanagar sisudam garumo kananna bachuinkabu Yunibazi dagmo likome I gabau Irmatoni Maricha Tokotoko Faanaan Waggoota 25ffaa darban keessat hojilee gurguddoo hedduu hojjetee erga jedhan booda gara fuulduraaf immoo dhimmoota dabalee hojjechuu qabu jedhanii yaadan nutti maniiru. Waa'ee barnootaa irratti yoo hojjete sirriitti yoo lammii qaruu irratti dhimma barsiisotaas dhimma barnootaa ilaalee yoo hojjete isaan kana keessaa miliyoona 30 barattoota bira ga'e jechuudha. Barattoota bira ga'uun hawaasa barnootaa bira ga'uun lammii bor biyya kanallee geggeessu bira ga'u waan ta'eef. Barnootarratti xiyyeeffate sagantamaan adda addaa qaba. Marii kana booda atiin wanta tokko fooyyessee hojjetannee yaanna. Afaanota kaleessa ittiin tamsaasaa ture dabalataan afaan arabaa jalqabeera. Inni kun waan gaariidha. Haala sochii hawaasa dinagdee biyya keenya keessa jiru san gara biyyoota biraattittis daangaa ce'aallee itti agarsiisa jiru kun cimee itti fufuun qaban jira. Gama biraatiin biyyi keenya akkuma beekamu biyya bal'oodha. Saba sablammoota hedduu qabdi. Isa kana ammas giddugaleessummaan isa lammii biyya kanaa ta'e hanga daangatitti uummata hunda, afaan hunda, aadaa fi duudhaa, safuu hunda karaa dhuunfateen akkan hojjetu jedha. Hojii gaggeessaan olaanaa Faanaa Biroodkaastiingi Koorporeet Obbo Admaasuu Damxoon kana booda kan kana duraa caalaa gara uummataatti gadi bu'ame ni hojjetama. Afaanota ittiin tatamsaasaa jirruun dabalataatti afaanota biroo dabaluu fi dameelee effeemmoota jiran 11 gara 16 ol guddisuuf akka hojjetamus dubbataniiru. Uummata bira ga'u amma duraan afaan lamaan jalqabne afaan biyya keessaa torbaan geenye arabaallee daballee. Yaadaa fi qalbii hawaasa keenyaa karaa qabuu danda'u fi maqaa gaarii biyya keenyaallee ijaaruu karaa danda'uun fedhii biyyaa guutuu kan danda'uun sadarkaa biyya alaatti irree hordofummaa akka qabaatuuf kan jalqabne jira. Walitti qabatti afaan babal'isuunis isa tokko eegalee babal'isuu qofa otoo hin ta'in dameen nuti qabnu amma FM'oota naannoo 11 geenyee jira. FM'oonni kun ga'aa miti dabalata waggaa 5 dhufu keessatti FM'oota 5 ni dabala.